barbaada Habiibti dhaggeeffadhu onneen mana kooti. Amma tokkoffaa hudduun tantee xiqqoodha. Dubrummaa qabda moo hin qabdu? Rabbi jedhi bara kana durbummaa nama hin gaafatani birrii qabdaa naan hin jettu agasan. Ayyee dubrummaa hin qabdu. Okay. Ati jaarsa qabda moo hin qabdu? Wallahi hin qabu wallahi rahama karaa baharaati du'e. Jaarsa hin qabdu, dubrummaa hin qabdu. Mutticha muratte moo hin muran? Maa kun bitare? Waanee wallahi raman na bira jira bara galadhee kun. Boo aramni wayi mutticha beetti mina geeffadhu. Mutticha muratte moo muran? Maal godhu murreen. Mutticha muranne. Okay, dubrummaa hin qabdu, dabbaa hin qabdu. La ilaha illallah. Ayyee. Mutticha muranne baga muratini. Amma ati dheertu moo gabaabdu? Wallahi garuu yoo akkana ulaalu wayita uma dheeradhu fakkaata hin beekan. Okay, dheertu yaani gabaabdu dabda moo dheertu dabda? Jidduma galeedha hin beektaa jidduma galeedha. Meetira yoo meetira meeqa ta'e sila wayya. Okay, jiddu galeetti. Diimtu moo gurraatti? Moo magaala? Wallahi aadaa mara beetaa jettee aramni diimtu. Diimtu maashaallah tabaarakallah. Funyaan qabda moo hin qabdu? Yani funyaan kan geewa funga moo yani. Kun akkatti dagale erkatee taa'u. Maashaallah tabaarakallah funyaan ni qabda. Gabaabdullee miti dheertullee miti jiddu galeettidha. Diimtuudha. Dubrummaa hin qabdu. Mutticha murattee hin jirtu. Hayyee. Abdiin salphifte yoo sumbulla. Dhaggeeffadhu salphinnaa miti kun intarviidha dhaggeeffadhu. Intarviidha intarviinu dhaggeeffadhu. Hayyee. Jaarsa hin qabdu naan jette jaarsallee hin qabdu isaa? Bara sabaatiiti bara dargii biyya bulchu. La amma dhaggeeffadhu makiyaa dhaggeeffadhu. Dhugaa daddaftee natti hin fasii galee bara sabaati jinni no. Dubrummaa kan kee yoom sirraa fuudhan? Bara kam sirraa fuudhan? Gizee biyya Arabaa dhufte dubrummaa kan kee gatte moo biyya gatte dubrummaa kan kee? Qohimee Arabni dhufte. Arabni hin beektu afaan Oromoo yaaqee. Osoo afaan Arabii taate bantaa si baafti. Hayyee. Amma dhaggeeffadha. Makiyaa yoo intarvii ajaa'ibaa sii galee isinii hin godha jettan taaptaabii godha. Taaptaap koppiliinkii godha namarra sheer godha nama 10 sheer godha dhaggeeffadha. Tokkoffaa makiyaan sii galee diimtuudha funyaan hin qabdi dubrummaa hin qabdu mutticha hin muranne dhaggeeffadha. Immoo biyyatti dhabdi. Ani bootaa durbummaa tana sitti ni moollaa abdii. Wallahi dhaggeeffadhu seera manaati. Yaa Habiibti yaa qalbii. Kabbaanno seera manaati. Seera manaan cabsin dhaggeeffadhu. Goslaattitti seera manaan cabsin qajeeli deebisi. Dubrummaa kan kee biyya dhabde moo asit dhabde? Himi. Qaanyii miti kun. Haida. Dubrummaa. Salmaan tunarraa fudhate. Salmaan? Makiyaa qajeeli kaayi. Makiyaa dhaggeeffadhu. Makiyaa. Ita quuqaanatti godhaati amma maal na gaafatan wallahi dhaggeeffadhu makiyaa dhaggeeffadhu dubrummaan nafsee namaatii itti dhaggeeffadhu dubrummaan waan daqiiqaa 5 abboo nafsee namaa ho'i galaa hatte kalli walli haa deemtu yaaki eessa dhabde dubrummaa kan kee kanuma qofa jennu baas biyya dhabde moo suudii dhabde eessa dhabde keessaan sitti maa kalaase no keessaan hin barbaadu dubrummaa kan kee suudii dhabde moo biyyatti dhabde yookaan biyya dhabe si kan amma dogongoraan sirraa badde dubrummaa kan kee si dogongoraan si dogongorsanii dubrummaa kan kee sirraa fudhatanii rakkoon qabu sitti hin dhagahamini rakkoon qabu mungkin deebuu faa dandeetti nutti mamma bootaatti dhabde. Apa manarraa fuudhe sanuun beeku baran. Maal jechuun maa shayitaana sirraa fuudhee reekaa dubrummaa kan kee nama sirraa fuudhe hin beekne akkana kan kaatti hin talte. Nama luka kan kee jidduu seenee hin beektu ati.
Angkoo waasii taphadhallee beektaatu yeroo sanillee dhootee hin beeku gurgudha. Eessa kuwaasii taphatta? Biyya taphatta kuwaasii? Beekaa biyyatti. Hayyee biyya kuwaasii taphatta. Biyya osoo kuwaasii taphattu durii bakka kuwaasiitti dubrummaa kan keessarraa fudhatte. Laa ispoortii dalagaa hin jiraami. Amma dhaggeeffadhu makkiyaa. Namni luka kan kee jidduu seene eessatti seene biyya seene moo bakka kuwaasiitti seene moo bakka wariitti seene nutti dubrummaa kan kee bootaa itti dhabde jecha. Sheexana gurraacha narraa fudhatte halkan maa kophaa bulaame ma. La makkiyaa dhaggeeffadhu. Uqsum billaahi qajeeli interview kana deebisi dhaggeeffadhu. Tokkoffaan silaasin arrabsu siigalee si arrabsu illee barbaadu si jechaan nama siigalee beeku. Saniif siigalee malee ana sooma shamarran biraa ta'ee tokko siigalee hin garafu. Ata amma waan akkana maana gaafatta rabbi jedhe kun mar waan. Boo dhaggeeffadhu yaa akii dhaggeeffadhu waslaattitti dhaggeeffadhu himi yaa akii bootaa itti gatte dubrummaa kan keessa gatte yaa akii. Kanaas keessaan sitti bakka itti gatte Hin durbummaa. barbaadu an dhalaa takkatti keessaan hin dubbisu dhaggeeffadhu dhalaan takkatti keessaan hin dubbisu ana narratti harama maal godhaa si dubbisa yaa akii. Wallaahi billahi. Maaliif eenyu sirra haraama godhi? Hin fedhu ani shamarran keessaan dubbisuu hin jaaladhu. Amma dubrummaa kan keessa dhabde. Eessa dhabde nutti himi abboo? Hai. Maanu cinkita makkiyaa billaa aleeka nutti himi. Eessa dhabde dubrummaa biyyatti boota horiitti dhabde moo osoo ati lagaaf deemtu sirraa fudhate moo Maammadoon Arsii? Kowaasii taphadha bibi kowaasii harkaaf lukaan taphadha koommaa kaa kana beeytaami goolii utuu galchoote. La nama si keessa abban dhaggeeffadhu nama si fuunfachiise malee kowaasii keessa yoo dheete dhoote jedhama. Yoo fooloo na godhanii hima namni jiru namni sagaltama. Wallaahi dhaggeeffadhu makkiyaa warabbal kaaba fooloo si goossa dhaggeeffadhu makkiyaa. Tokkoffaa kowaasii keessa kallii walli dhootee xish jettee si galee akka hookaa kalamadaari illee hodhoote maaltu nagaa ka ammoo lukaan kee jidduu seene eessa seene Itoophiyaa seene moo Suudis seene dhaggeeffannatti eessa seene Maammadoon sun. Maammadoon eessa si gurge? Maa qotiyyoo seetamu kana gurgu? Maal taate hayi dubrummaa kan kee eessa si gurge yaa akii dubrummaa kan kee eessa si gurge? Mee abdiyyee qoy kawaa nyaadha fuulii nyaadhaara fuulii illee na atillee achii na gubda fuulii illee na gubdi lama natti taate. Amma dhaggeeffadhu amma rakkoon kan kee baraate amma waamee qaba dhaggeeffadhu. Tokkoffaa wanni si gubuu fi tokkoffaa waa muxicha muraniitiniif wallaahi billaa anama kootu sirraa mura billaa adeeka makkiyaa. Qabee sirraa mura muxicha kan kee. Bar fuulii nyaataa raashaa. Mau foto kowaasiitti sirraa balleessa. Mee baasii na qaqaranii fuulii.